السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فردوفتوتا channel إياه هند كيسنو بقنا جان فتم بقنا جاجرة تنسينيجا عرنتنا قيامته حالة تندلينو أكتر تندلينو ولي ملسنا نفعنا ترى نسينجنا فردوفتا بيش كابجمتوتا channel إياه شير في لايك يقولوا سندقتنا سنجا تكفارتي أنا ما قبايتك نفسي سايتودا قبايتك إتينا تداجة تودا قبايتك تودا نركتني yoo barbaaddes itti daachuu dandeessanii jechuudha. Namoo kubbaayyaa takka dalaguu waan hin barbaaduuf nafaan dura. Akkasii kuni sukkara malaqaa lama itti naqattanii jechuudha. Malaqaa lamaan qiyaasana isin naqaddee jira waan ta'eef malaqaa lama aannanis malaqaa sadii qopheeffadhee hin jira waan ta'eef kaameraanis malaqaa tokko guddaadha. Isiniif galee miti kun immoo nashaa malaqaa lama. Kuni soogiddaa jechuudha. Yookaan ta'uu jettanii akkasii haala kanaan jechuudha. Kanii fi dalaynuu nufaana bu'aatii hordofaa isiniin jenna. Hordoftoota keenya dura akkasii waliin maktanii jechuudha. Isinii galee sanbooda bishaan kaniina nu hordofu. Egaa haala kanaan waliin nooni booda isaan jijjiirra jechuudha. Hunda xiqqaatu kanan booda bishaan itti namni waliin dha. Haala kanaan jiidhee jira. Ni gareeme sanbooda akkanatti qottaniiti qiyaasa laaltanii jechuudha. Ni gareeme haala gartee isinitti galu jechuudha. Kiyya dhiifama wajjin namni hin beekne hin jiru. Garuu namni hin beeknes ni jira. Akkasumaan barsiisuu barbaanneeti. Kanaafuu sheeris laayikis hin godhuu hin dagatinaa isin jira. Nufaana turaa hanga dhumaatti haala kanaan daqiiqaa 40 yookaan hanga daqiiqaa 50 tursiisuu qabna. Haala kanaan qabameeti seenaa jechuun hanga yeroo nuuf geessu. Kabajamtootaa fi hordoftoota chaanneelii kiyya zeeta haala ibidda xiqqeessitanii irra kaayatanii amma ni eegallaa jechuudha. Haala kanaan inni mul'ata. Haala kanaan ibidda jala qannasattanii haala kanaan dalagattanii jechuudha hordoftoota keenya. Yoo isin katalu tahee waan godhan sangaa akka goggodhan akka hin daganne isinidha. Waan biraas babbareeda qabannee isin dhufnaa sheer laayikii godhuudhaan nu gargaaraan isinidha. Na wajjin turtii gaarii hanga dhumaatti. Haala kanaan xumuramaa jechuudha. Tani kashkash jaa jechuudha. Akkasitti obboleen kiyya yeroo hunda sheer laayik godhuudhaan nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.